guyyaa nasruun mana isaatti si tume an keessan jiruule. Hangaan nama sanillee yaamu takkaatillee yaamtu ol baatee nasruu arrabsuu fi itti dhaadachuu dhiisuule. Sanatti naan beektuule anaaf beekata. Aboo siifin beekaa dhiisi gahu. Sanatti naan beektu. Anaaf sii beekaadhaan. Salaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh kabajamtoota fi hordoftoota kiyya. Egaa akkuma beekamu anaa fi Kadirilleen gaate tana dura waan irratti wal didaa jirrus quba qabdanii. Sanirraa hin arraan tana waan hin jee tana dura viidiyoo ta'e tana dura dabartee irratti dubbaddees quba qabdanii. Anis achirra dhaabbadhee tana arraan tana Kadir bira jira. Kadir kaatee obboleessa kiyya. Yoo gartee qaalii kiyya hin qabaanne naaf illee waliin beeknu fuula keessan duratti dubbisuudhaaf kan hin dhufe. Ani wannin isa dhufeen isinis gaate arguuf jiraatanii Kadir. Ani waan hin jee ati sababni gartee ol baatee ilmaan tana dhaadatu jirtuuf viidiyoo xiyyaa arguutti jirtuuti. Viidiyoon amma argu. Sa viidiyoo ati malu jirtu argus viidiyoo ati malu jirtu santu naan ta'ini wala nama atu naan ta'e mataa keetu naan ta'e viidiyoon sun naan ta'e ma. Sababni bara fakkeenyaaf laala amma miidhaa malee yaa'iin tun jalqaba irraa kaasee ilaa ammaatti miidhaa malee faayidaa ishee agarteeti. Faayidaa isii hin agarre faayidaa isii barbaaduudhaaf itti beekadhu kanatti jiru. Mirga keenya lolu jira boye. Mirga keenya lolu jira dhugaa. Mirga keenya lolle. Lolle mirga keenya san galmaan geenye duba. Wanni lolaa fi turre jalqaba irratti dhalaadha dastuudha. Mee ati kan siin jeete dastuudha. kan naa mee dhagee. Dhagee waa dastuudha. Wanni loluu fi eegalle jalqaba wanni irratti yaa'in rakkaate dhalaadha. Intala dhalaatiif jennee gartee ilma dhiiraa kaburuu gartee yoo duune gartee wal awwaallu. Wallollee si galtee wanni kun deemtee hanga lubbuu namaa fa'aa dhufuu mala kana duraa baate alhamdulillah rabbuma hambise malee. Gaafa ati si qaban san achi miidhamtees waa tanaa miti. Gaafa allee qabnee akkasitti wanta godhu sanis osoo gartee inni sun harka miidhame waa tanaa miti. Isi tana hunda arkeetiin yaada gartee uummanni gartee Oromoo bal'aan koominti jedhannaa kannullee laalee wanni kun gaariidhaa miti irraa duuba deebi'uu qabnaa jee isi san dhiise atilleen akka dhiiftu. Viidiyoo irratti illee gartee Kadir keenya wanni kun hin taane obboleessa kiyyaan akka nama sirra guddaadhaatti wanni sitti himu waan kanaan. Sababa keetitti baramoo wanni ati haasoo ittuu jirtu boona dhagaye. Osoo sababa keetitti barkaniin itti miidhame boona. Walla biintummaa irraa kaate. Sababa kiyya. Sababa keetii bara. Sababa kiyya. Osoo naafeetti obboleessa ta'uu baanne. Osoo naafeetti obboleessa ta'uu baanne. Nasruun qabee akkasitti namni tuma. Hin tumu. Ayyee sababa keetii kan akkasitti itti miidhame. Ayyee dhiiga kanarraa bu'e suni an obboleessa keetii. Kami silaalesine jechuudha. Akkami wanni sun silaalesine akkamitti dhugaa rabbitti wanni silaalesine mana turutti araaramnaa jechuun kee maal jechuudha. Lallaalesine wanni sun lallaalesiteetu hiji maallaqa baasee kana si godha. Si kanallee bakka illee baasee hanga manaa kanaa gahus si geessee si wallaan yoo gartee kan isiin sun osoon harkaanii sanillee taatu waan isaan naguudhan san harkaaniin kafaladhaan taane arraan tana deebinee ammaas harkaaniin kafaladhaa san jaloo kaayaan taate rakkoon tokko caaltu dhoomu. Rakkoon tana jaaltu hin jirtu bara rakkoo guddoon nurra ga'ee jira bara mataa jirra. Haya deebi arraan tana naayiliin haa ilmuuti. Akkanuma kaname icciti sanillee mee feetu haa himtu amma isin jirtu beekadhuga isin dubra jirtu feetu haa himtu feetu haa dhiiftu isin sun baate akka baatettu fakkeenyaaf wanni sun kalataa isin silaa akka intala dhalaa gartee jaartii namaatti waan sana osumaan baafne nu wal mari'attee obboleeyyan kiyya wanni kun gaariidhaa miti. Isaan jechuu qabdu ture malee icciti sanillee baasuun qabdu. Dhugaadha eega isinillee akka baaftu taate ati deebitee haadha ilmootiin hokkara mana keessaa waliin kaaftee har'a haadha ilmoo fakkeenyaaf yoo ilmoo tana biraa isiin kaatee gabbaate ilmoon tun hangamta akkasii dararte. Ayyaalummaan keessanuu naan galle bala yaada keetiif kana suutiif kana iliitiif gartee warruma gartee na jiru kan hundaa'u naaf hin galle maaliif ji. Ambar yaada tokko isaan wajjin qabu. Sababni itti yaa'iin tun hundinuu kaate sirraa kaate yaa'iin tun mana kiyya keessaa hin kaane yaa'iin mana kiyya keessaa kaate tun hundi tagartee sababa keetiin kaate beekadhu. Ani sisan hunda jibban saasin jechuudha. Wanni biraa kan isin irra kaate hin jirtu. Hayya fakkeenyaaf yaa'in irraa kaate tanaan har'aati bultii ta'e dhabdee ilmoo daa'ima fayyadamuudhaan dhiibomsitee. Osoo nan dhawamee dhiinin irraan bu'in dura maaliif waan kana hin jinati? Eelwaan maaliif hin jiinin an jette. Zabana sanitti ani dubbii tana keessallee akka ati seentullee hin feene maqaa kiyyaan garuu kaati maqaa obbolummaa gartee kannaatiin si qabanii miidheessan. Eebbas si qabanii anillee achirra dhaabbaddeetiin san durallee akkuma jee dubbachaa ture aboo gartee Kadir obboleessa kiyyallee ta'u ilmi namaa tokko ilmi abbaa irraa itti gaafatamuu hin danda'u abbaallee ilma irraa itti gaafatamuu hin danda'u har'aan taniin kun ijoolleedhaa miti nama guddaadha Kadir ijoolleedha gartee nama narra xiqqaate anaaf jee gartee badii xiyyaaf Kadir itti gaafatamuu hin danda'u jeetiin uummata Oromoo bal'aa duratti asirratti an hangaan dhiiga kiyya baafadhutti na suruun dhiisan
sabar yoo tini na turu kana wajji walitti araaramnette siu geessetti intisaarsuta akkamitti yoo naan jette maaliif naan jette jiina gaafadhu dura isii tanaa bu'aan qabne maqaan nu badaa arraanta sababa maqaa kiyyaatiin arra gaafa deebitee intala gartee mi haadha ilmoodha tamarkee jirtulleedha wal dhabde isin tun takka kaatee alabbaati takka asiitu kayee alabbaa ilmoon tun ilmooteeti hatiyyoomte mana tiyyoomte hatiyyoomte bar miidhaan ilmoo tanaa anillee anaaf midhu la karaa badiitti achi bar naafetti bar adda faca'uun keenya irraa arraa miti eega adda faca'ale booda deebiteetu maaliif na barbaadinati hanga arraan tanaa ati bar dhiiga hiyya baasuu irraan qabdu bari wajjii bar natti jirtaa barate andagay achirraa kaase fiidiyoo ati martulleen mana gara gaafa naafetti dabalin irraa kaase eegni mana tuu deebi'e hanga tokko sigalee poolisii nun barbaadan saniif jechaan deeme malee sodaa namaatiif mana lalleen deemu sigalee sanirraa kaase ammoo isiin sun fedhan poolisii nu barbaadan fedhan waan fedhallee taatu gaariidhaa miti irraa duuba deebinee nama kana dhiifama yenneen intalti dhalaadhaa hedduudha yoon fedhe gartee boruuta biraa na fuusif taatu mana buleessa kiyya waa afaan siin barbaa madura isii tana dhiisi siin fuusaa jeetiin bar si dubbadhan jiruun dubbadhati jira bara madura naan jettee jirti gaafa isii dhaafee akkasitti yaa'ii guddoo hojjetan anammoo maaliif isii tana dhiisi tabiraatiin si fuusaa jeetiin na didde arra eega dhiini kiyya bu'ee kan dhiiga kiyya kanaa hin baafne isii tana dhiiseetiin tabiraa fuudhaa jettee maasis karoora biraa abdammaati adiir keenya yoo ibartee miidhamtee akkasii dhukkubu jiraatu taate sii wallaan sii wallaan abaan obboleessa keetii bar nama sila guddaati qaalii kiyya ni qabdamuu qabdi obboleessi kiyya ta'uu qaalii kiyya ni qabdamuu qabdi yoo qaalii kiyya qabaatte dubbiin mana keessaa daaftitti hin jirtus dhiisi taa akkanaaji tagartee na suudhaaf jara wal dhabneenitis walitti araram intala dhalaatiin niin fuudha tabiraatiin fuudha yoon fedhe ati ammoo miidhama keetti akka obboleessa keetitti dhaabbadhee anaaf si wallaane gartee mi qeessarraa hanga mataatti akka rifeensaatti boqosa dhukkubu jiraate uleen isaanii dhukkubsu jiraatu taate jarri kun dhiiga kiyya baafachuu baadde boruu deebi'anii na dha'u ta'an ammaas eensi dhawa moo eensi dhawa barsanii dhageeffadhu isii sanuu holluudhaan si qabanii hanga sanuu si dadhawan malee naa si hima gaafa gartee alii qabnee alii bakka isaa itti olooruu sani nasruun maaliif hin dhufin? Nasruun maaliif hin dhufin miti bu'aan alii qabuun sunuu beekadhu namni dhiiga kiyyaaf qabamee bakka akkaan ta'e ta'uu qabu nasruudha barka jedhaan bakka sanii akka dhiiraatti si baasee bara bakka sanii asirra na baafte humnaanis si baase malee kadhadhee bara yookiin isaanitti araaramee si baafte kiyyaas akkasuma boo qaba silaa gaafni namni faayidaan qabneef hin jiru gaafas maal jechuudha kun gaafa gartee kadhadhee takkaa isaan harkaa seeraan si baase gaafa san humnaanis si baase bara bakka sanii kenna kan jedhee na baafte galatoomii ani yoo obboleessa kiyya taate sodaa namaatis sodaa nasruudhaatis hin qabu anis waan qabu sodaa nasruu sodaa nasruudhaa hin qabu garuu wanni gartee nasruu sodaannee nasruu araarame jennee manatti itti dheenuufis hin jirtu yoo namoota naga mi'aatti ijoollummaa si jira fakkaatti wanni kun bu'aadha nuun qabnee kiyya kanaas ni hin baasaati dhiiga kiyya kana hojii hin baasu obboleessa kiyya taanaan san ta'uu baannaan kophaatiyyaan baafadhaati deematti nasruutti araarame hin beekune haasoo kana dhiisummaa baalogummaa jirta malee dhageeffadhu wanni kun akka isiin bu'aa qabu anuu qabeenya meeqaa irra akka saaree koo yaa'ee talatatti qabeenya inni deebisna qabeenya san hunda deebisnu malee akkamitti dhiifnaamu qabeenya isaa naftu kana qabeenya isaa darbu tokko hin jiru kiyya taanaan sababaan nuti akkatti itti miidhamne qabeenyi keenya guutuun itti bade sababaa dasiiti dasii mana deebtu malee fayyaan hin jirtu dasii bo'aatis fakkeenyaaf arraan tana fakkeenyaaf dasii osoo humnaan fakkeenyaaf bakka sana irraa fuunee galchineeyis feenuman guddoon fuunee galchineeyis isii tana hiinee mana hidhaan teessifnu deemuun siin hafu waan kana bal'isanii yaaduu gaarii anuu osoo itti yaadanii waan kana dirqamaan isii mana deebisnee fedhinnaa teenyaan isiin gadhiifnee haa deemtu yoo barbaadde akkanaan beekutti akkanaa miti yoo kakaalee kiyya gootu taate nama fudhannee isa sanillee dhaynee walumaanuu nasruma sanuu dhiifama jennaan nasruu nun tuqin jennaan dhaynee duba nun tuqin hidhaa miti intala dhalaate isii san inni isiif hin dhalle intala gandaate si galtee arrama sin jiragatiin duuba nasruu kada akka dhiyoon na qabdee nan tununi tinatti araaramiin jaanii osoon dhiiga kiyya sanuun baafan nasruudhaanaan awwa nasruun kun bar sababatti si qabee qaba malee bar si qabuu bar hiriyuu hin danda'u bar sababatti si qabee qaba bar sababaadhaan ilmoo isaa fuudhatti maqaa obboleessummaatiin si qabe malee osoo nan illee dubbadhu sunillee kalata isiin tun deemtee ammayyaa obboleessaati dhiira kateenyaati aboo kadir gaa sababaa ilmoo xiyyaa sanittiin si qabeeti ati badii tan hunda balleessiteeti miti dhiifama jamaaliif hin dubbatin nasruun
Nasruun. Baran arallee dhaatachuu jira Nasruunatti anatti. Nasruun barcuma itti dhaatachuu jira mee. Akkam? Nasruun eega waan sanfirraa dhiise. Eega garteen aliilillee bee bakka tanaa deeme. Ol bahee osuma hin dubbatini ati jaartii ta'e mana keessaa eegaltee Nasruun fakkaattaa jettee viidiyoo maru jirti. Isin tun Nasruun fakkaatti yoon isii tana harka ibidde tokkoon nakkaanumaan Nasruun waan harkana fakkaatti jettee yaa'ee ati godhu jirtaa mire. Achirraa aboo maaliif na qomattaa miti. Dhiirataan kottuuti na gaafadhu jechuun jiru. Suwwaa gartee innillee afaanumaan jee malee. Dhiirota akkuma inni keessatti dhiiratee dhaqee gaafachuun qaba malee dhaqeetti Nasruun kadhachuu qabaa duuban. Nasruun na tumee bara boona. Ati ijoollee miti. Nasruun ijoollee miti. Nasruun ijoollee miti hin jedhe. Lolli kun yommaas gartee ka deebitee yaa'ee ka goonu taate takkaasumaa itti miidhama takka Nasruun santu itti miidhama. Maqaan ni qabdi wanni kun. Gurra fiini bitan malee gurguranii barbaadu. Hangaan miidhaa gartee Nasruun irra gaggeessan hangaan dhiigisan hangaan baafadhutti. Naaf fayyaan xiyyaafate Nasruudha hin jirtu nulamaan jidduu. Naayiliin otubame maal ta'a? Hanga tasii mana deebitutti. Naayiliin homaa ta'a. Naayiliin isaan deeggarti hoo? Isaan deeggarti jette. Dhugaadha. Isaan deeggarti. Garee naayiliin waan isin taate? Isin isaan deeggarti. Ati isii waan isin taate hin garreeffati isiidha. Isin isaan deeggarti hin jedhe. Gaafa ati miidhamu jirtu gaafa ati gartee mana harka Nasruu jirtus akkasuma jettee ana kana illee naan loluu turte. Hanga gartee naan lolte gaasan viidiyoo irratti atu argitu hin beeku malee naan loluu turte. Sababa gaditti gartee kadiira akkana ta'e si akkana qoosise jetteetti guyyaa meeqanatti sargaa jedhe. Dhugaadha. Gaafa haalli miidhamu jiru san nu harka miidhamu jiru sanis sheeyxaana aboo isinii kun dhiisaa isa kana gurbaa kana. Gartee nama aanaa dhiigasii obaasii aanan obaasii jette Oromooni hin ajjeesin ajjeeftanis bu'aan takka illee hin jirtu. Miidhaa teessan maleedha. Araan tana gartee haalli kun yoo isin harka jiru. Kayyaa arraan tana isin lamaan kun gartee seerri hafan qabuuti fuudhanii yoo mana hidhaatti isin darban ilmoon tun harka ta'e hiyyoomti. Jiruun osoo abbaan jiruu yataamoyti. Tattaa waan kanarraa jetteetiin dubbatu jirti. Jette moljan jettee bar. Jettee maaliif nu bal'aafte isin? Isin jetteen jedhe garuu sababni isin iccitii teenya hunda sababni isin baafteef sababa gartee naafisi ani bakka jiru gartee nu humteef hoo maali? Himuun isinillee gartee jaartii waan jaarsi godhu jiru himuun illee yoo kan karaa taatu taate si galtee isin sun waa hammeenya illee hin qabdu baddeen sun dhugumatti teenya isimaan maanu himteedhaaf jaartii teenya abdirraa qabna maanu himtumaaf arra malee isin sun wooma gartee sila himanii sanumaaf himte ammoo isii sana jettee dhugaa daa'ima kana nagartu bu'aati. Ati sammaan tana kanna wanni dhufteef jechuun mana sunitti araaramna yaada juuf dhufte tana. Kanaaf hin dhufe. Dhiisii waan itti jirtu hunda dhiisitti hin dhufe. Feetu araarame feetullee dhiisi. Dhageeffadhu. Anaatu akkaan itti fixu beeku ammoo ati. Osoo naa fi haati manaatu wallamnee jirru haadha manaa tanaa ubbatii tanarraa taa'e takkaa osoo hin jiiniini. Kaanee naaf ati nasrutti araaramuudhaaf kaanee deemuudhaaf yaala godhu jirta taati. Bara nama si harkan. Isii tanaan bara nama manumatti si harkan naaniin kaameeraa kaadee kan taa'e malee ati manarraa akka deemten viidiyoo irratti argu jiru. Deebi'ellee jirta manatti ammoo an jalqaba maalirratti dhufanii beektaa? Nasruun kun nadhaatachuu jira yoo na duubaa dhufee gartee ilmootii tana mana kana miidhe jechuudhaan. Aadaa itti qabu seetan. As keessa jira. Kiisuulii ta'e ilmoodha. Gaafa gartee osoon ani gartee kadiirii fi kannan harka ol keessaa qabani arraan tana kennaan achi baheetti gartee dhiifuma jechaadha jira uummata Oromootiin illeedha arra kadiir gaafa gartee obboleessuma isaa ta'ee dhaadannaa kana kan itti jiraatu taate jarri kun gartee filima jiranii harka ol keessaa qabani namni hundaa amma immoo deemeetiin dhaqee kadiirii fi haadha mana isaa walitti tolchee achi booda gartee mucaa kanallee fuudhee Nasruu san bira geessee walitti araaramnaa jeetiin bakkaan taa'u sanii ka'ee dhufe. Sigalee amma naayilii akkaan dhufe manatti hin harkatin malee an jalqaba yaadni kun wanni dhufe bultii teessan tolchuu jalqaba irratti an kaayyoo hin maaliif wal dhabanii waan kana irratti jechuudha. Amma laal. An ammoo wal dhaba keessaniitiitu irratti gartee miidha. Naaf Nasruu walitti araaramuun yoo Nasruudhaa wajjin walitti araarama kan jettu taate naaf ati wal dhabu yoo araaramni kiyyaa fi kan Nasruudhaa hin jiru. Naaf Nasruu walitti araaraminaan naaf ati wal dhabni kan beekutti. Wanni wal dhabni jirtu waati dhagaye ayiliin qabdu gartee mi wallee ijoollummaas jira malee. Khasaaraa isi tana dura uni gadi ni be dalaga tira walitti baatu waan kan khasaaraa sabo khasaaraa arabicha khasaaraa isa way akkana kuma kana miti maallaqa dhiiga kiyya galfachuutu waan inni godhe tana irraa galfachuutu khasaaraa fida horiin hanga tana dura khatamma duraatu khasaaraan ta'in horiin hanga tana dura baas bidus maallaqa sunis khasaaru arrammoo takkumaa fi takka sigaltee hanga ati tumamte sanillee aliilillee numa tumame san caalaala tumame sigaltee ammoo akkaan ta'us akkaan tumame Nasruun sun tumuudhaan naafee jira boqonta akkaan ta'us akka malee ta'us Nasruun qoftiin maa tumamaa osoo hin taaniin aliinis kanuma gaafa san Nasruun irratti qabuu ture tumame takkumaa fi takka isiin san dhumte bira qotti harkina dhahee Nasruudhaa Nasruullee haa ta'u
aliin kunis baggaruma isaati amma deengatti wallee takka kabaasu jiranii isumaan ati walatti araara mana suruudhaa kana osootiin dasii isa bira jirtu osoo manatti hin galtii isumaa fi isumaan hin dhiise wili akkamiin dhiifte dasii waan hanga booda laadhaa jee gartee mee gaafa gartee lubbuun namaa badde gurraan tuurra gartee mataan tuurra mataan tuurra wayyaa toromoon kana taanaan maalumaaf gartee boonsanitti yoo yoo kanumatti waan gara hundaa lafa dhiibnee tumamnee lafa dhiibnee jettu taate maaliif jettu kanattu dubbii tana mee yaa boonaa siin jee qabbaneessi yoo kakaalee yoo gartee na suuraa yoo kakaalee biyya gootu taate qabbaneessi waan kana lamuuti magaalaa suuraa waa walitti araaramu jaan na suuraan an kadiriin banaa beekan guyyaan dhiiga kiyyisan isarraa galfadheen na suuraa walitti araaramna hayyee jaan jechuudha an barbaadee na suuraa araara maaliif itti araarsa na suuraan isaan namii dha amma kaalee kiyya gootu taate waan sinjee raraapu sinjee irrumaa dhaabbata. Ban namni namni na suudhaa barane. Obboleessi qaalee qaba. Arra silaa kana jeefachuu qabdu. Kan itti aaruu qabdu. Gaafatti hidhaa san kee jirtu. Boorommoo waa'ee kanaan. Gaafatti hidhaa san kee jirtu. Calqee sirraa useen. Maaliif jira waan? Hidhaa san keessa sitti ilaaleen. Akka dhiirratti bakka sirraa si baase. Osoo gaafa san sitti calqee. Akkuma dhiiraa akkuma guyyaa san namaaf sanitti dhiiga kiyyaa sanaa baase maas. Aboo dhiinni fee dhageeffadhu achirraa si baase. Inni namaa qaali dhalli beekan. Si galtee achirraa si baase. Alillee qabne arrallee sila gartee yaa isan nu gooneenne feenutti miidham feenu isaan itti miidhaman numa goonaa bara. Akka sodaa boo'eenyu sodaa baran sodaa sodaanas nu maal qabdamu maali? An sodaa nama tokko illee qabu. Waan kanaatu qaanyiidha. Gurrallee nu qabdu Oromoo bal'oo biratti illee bakka nu qabdu maqaa nu balleessuu maleedha. Isin tun gartee ilmaan Oromootu akkana wal godhu jiraan illee fafa intala dhalaati jaaniiti intalti dhalaatu meeqaa haadha duuba rafaa itti Oromooni isuma sanitti araaramnee intala biraa gabbee yoo inni xiqqishee fuudhe maarra koo qabanii fuudhan maal ni beekta kan fuudhu. Fuudhaa sababa fuudhaa intalti wallee wayii godhattee guyyaan fuudhu siin jiru ni diddee. Egaa anamma yoo waan kanaa kana gartee na yoo araaramna kan jettu taate haasawni kee kan deemtu yoo kanaaf kan deemtu taate dhiisii deemna irraan fedhanii. Ani deemte araarama. Anamma dhagaye. Hangalumaan beekan. Dubbii kanarratti yoo gartee kan gartee obboleessa kiyya taate qaalii kiyya qabaatu taate dhiisii siin jaa ammoo santinnaan ilaa biyyaatti illee bilbileetiin siin. Ilaa biyyaatti illee akkamitti namni. Qaalii kiyya godhutti hin jiru kan dirgaa kun ofii namaa keessatti waan ilaalaatti biyya bilbiltee na himte kunoo kannaatu dhiiga kiyya kunoo an sababa isaatti dhiinin irraa bu'eeti dhiiga kiyya kana osoo dhiiga kiyyaa hin baasini arra waa'ee waan kanaa kana haasawaa jeetumaan anis akkuma ati na himte sanitti himaanis si itti kana waa uti himi gaafa barbaadde ma bilbiltee. Ballo warri keenya garuu waa hunda beekaa. Kaniin gaafa gartee alii qabee alee san si jecha akkasitti muusi walumaanuu taanii tumsaniis dhiiguma keetti jeeti malee si galtee waa waan biraatii miti. Nasrullee osoo taate gaafa san qaqqabamee tumame sun amma nasruuf dhaliin tokko atis gaafa san qabamtee tumamtee baate alhamdulillah arrammoo ishii san jettee ilmootee daa'ima tana biyya namaa keessatti hiyyoomsuudhaaf gaafa hidhattee waan kana irraan deebi'u jette akkami ati fayyaa qabu mataan kee. Ayiboo ilmoon tiyya bara yoo naan jiraadhe bara an bara osoo ilmoon an bara najjeesanii bara an bara du'aadha bara mani ni beeytaati. Ni jirta boo alhamdulillah akkamittiin jira boo ni jirta dhiiga keetillee bareechitee kafalatte naasiin jee eenyurraan kafaladhe alirraa kafalatte nasruuraan naa naasiin jee dhiisu nasruun naa hafeen jee dhaabi moo waan kanaa irraa Allah lama haasoo kana ati moo nasruutti araamuu haasoo kana ammaa sila deem nasruutti araamuu ati qaalii biyya gootu taate fiidiyoo irratti illee asbee dubbachuun ta'u ana amma dhagaye tasanitti waliisi ta nasruudhaa akkaan ta'u akka malee ta'us akka itti fitunaaf beekan nama fudhadheetiin dhaqaa atillee siin geessa amma immoo hangartee bitanii tolchuudha. Guyyaa nasruun mana isaatti si tume an keessan jiruule. Isa walumaan laalame inshaallah gartee yoo gartee achi na tumu taate walumaan laallaa ati bar nasruumaa wajjin na tumte jechuudha bara osoo dhiirri guyyaa hin baafne nasruutti na araarama jechuun namni nasruu wajjin na tume sumaati ammoo lammaffaa yookaan ati tumamtu taate an keessan jiruule. Allah lammata sanitti dhiise wali natumaan jirtu tokkolleen yoo natumaan inshallah haalatu munas nu fedhe waan qalatu badiin tiyyatuun badii gartee mee duraanis anaatu balleessatti sananaatu gartee nama wajjin akkaan dhaqee fixadhu beeka atillee silaa karoora biyyatti fuudhechi si geessee dubbii tana fixuudha eega kana hunda kana diddu taate mitiyoon isaa dhuftu anama bultii ta'e san qofa gartee haala isin itti toltu san qofa irraa jira malee ati immoo yoo qaalii kiyya gootu taate waan kana irraa dhaabbadhu siin jira. Deema jettee araarame nasmate. Duraanii san sababa keetitti kan inni ichi dhaqee waan san hundaa'u seenee itti miidhame guyyaa yommuu dhageeffadhu yommuu jechi kee kun kalaxaa kanaan jettu taate
Kalata dhageeffadhu yoo kalataa kanaan jettu taate nama ambaa jira. Kiyyaan baafneen dhagana sirriitti araarama jechuun nama ambaa jira. Kalata dhibbaan dhibbaa. Eeyoon kan hin kalatu taateen je nama ambaa jiraami. Manguddoon nurra. Hambitummaan sun murtee haa dubbattu numa. Manguddoon nurra waa beekti. Deema keenya dubbii tana nama na himadhuuti. Aboo obboleessi kee waan kanarraa dhaabbadhu kalata siin jee yoo siin jaan taate dhugumatti kanaa kalata jira. Waa'ee waan kanarra naafate walumaa dinne jirraate silaas manguddoon diddaati yaa bitoo son ta'in namni dhufeen jidduu gattaa'ee mee nama sanillee anaaf fidaate yoo obboleessi kee kun kalata kan siin jaan taate yoo manguddoon inni fidullee gartee haragannaadhaa jira kan siin jaan taate manguddoon ati fiddus naaf hin taatu. Bar manguddoon an fidu akkuma keetti duruu jallatteeti. Manguddoon an fidu yoo harakannaa jiraatanillee bara dubbiin afaan qabde yoo manguddoon an fidu harakannaa jirtaa kajattu taate manguddoon harakannaa jirtillee kajattee yaaddu taate manguddoo ati nuu fidi. Manguddoo ati fidde irratti aboo wanni galtee yaa'idhaa wanni yaa'idhaa wanni shooraan kaadhaatun gaariidhaa miti irraa dhaabbadhu kennaan jee wanni kun galtee kennaan waan dhugaadha siin jee jettee galtee nama isiin badiitti murtu akkasiin laallaate dubbii tanaa qabadhuuti naayileen isaa dhuftu amma isa kutte isheen mucaan isheen. Amma antanii si dhaamu yaa'ii tana qofa dhiisisiin isaa dhuftuuti waan irratti wal afaan dhuftan gartee niin gaafadha. Kana bira kutaa ammoo tatiyyaa biteeti. Manguddoo irratti wali mannaa'u. Aduu siin himachuutaa kan qaalii irratti wallaahi siin himachuutaa. Obboleessi bar qaalii obboleessaa qaba booyi. Obboleessi barati boo wallaalaa si jira malee barsila dhiisuu qabda argaa dubbii. Boo wallaalli kiyyootiin dhiiga kiyyan baafatiin kan wallaalli naan juu taate. Wallaalummaan sun ana jiraatu waan. Anangaan dhiiga kiyya baafadhutti nama beekan ta'uu kanaas. Dhugumatti hodhachaa taate. Hordoftoonnillee hawaasni Oromoo agartee as gubbaadhaan daawwatullee nu ajaa'iba. Koomentii jalatti illee waa hedduu jaan dubbatu jiran. Aboo obboleessa kee kana. Boon sababa keetii barka inni as gubbaa hundatti arrabsame bara. Dhugaadhee arrabsamte waan kana dhiisee siin jechuu jira. Wanni sunuu maaliif si arrabsite jee fakkeenyaaf waan kalataa ta'uudhaaf himire. Waan kalataate. Jalqaba irraa waan kalataa. An kalatanii qaba waa'ee kana keessatti sababa keetii kan itti miidhamanii. Beeke kadirii badii tana belleessee yookaan jantaa ta'e isaanis haa dubbatanii kun warra. Beeke. Wanni kuntiin badiitii jaarsiin jee arras borus badiin tun badiitii kan miidhamteefis obboleessa kee obboleessi kun walii miidhamuu miti ilaalu walii dabruutillee numa jirti akkanuma kanaa miti miidhaatti yeertee siifiin miidhamee jettee gartee irratti tana dhaabbattee fuula hawaasa Oromoo duratti nama mormuun mushimaa gulguun qaan miidhanaa siin jee qadirteen qaanfadhuuti tan namarra walii manna akkuma lafa tawaayati yaafiteetti namarra walii mannaati imma kaameera kanallee nurraa dhufete miidiyoo sanaa dhuftu angara biteetti deebuu qofaan fedhamman kan nurraa nagatti tawaayee nasruudhaas keessatti hin kaasinan tawaayee nasruu sirraa dhaabe tawaayee nasruudha namaanii walitti akka naafate gartee anarraan tana gartee dumaashii tiyyaa tabultii mana keenyaa qofaa ammoo tadheen gadda baatee ala jirtu sanuu nu qophaatee dhiibbaa waan kan hunda nurra fiddee jirti sababa dhalaatiif jennee gartee wanni kun hundi dhufte arraan tana ilmoo daa'ima tana gartee darbitee gaafa deemtes kasaaraan kasaaruma tanaafin dhiisii sin jechuudha yaa'ii tana hundaa'u ni beekta haala duraan itti jiraachaa turtee fi ammaan tana egaa yaa'ii tana keessa seenteetti keessa jirtu numa beekta dhaabi kana hunda yoo kana gartee karratti qaalii fi qabaanne taate miti yoo naa dhuftu san irratti walaasumna. Takkanaafin siin jaa. Waamuna suruu canatti hin kaasin nasruu sababa ittiin ni natume anaa gaafataa sannaan gaafatinaatiif dhaabi. Kana suruudhaa si dhaadhise. Waa'ee nasruudhaa kana kaameraa gubbatti nan gaafatin. Hayyee. Ati immoo hanqaan gartee wanna juutti ol baatee hanqaan nama sanillee yaamu takka atillee yaamtu ol baatee nasruu arrabsuu fi itti dhaadachuu dhiisuu. Sanatti naan beektu anaaf beekata. Aboo siif hin beekaa dhiisi gaafa. Sanatti naan beektu. Anaaf siif beekaa dhaadhi.